Na qabaa malee. Ba albayyaadha. Gatan tartuun kun qabi. Odduu martuu godhe. As goraa na qabaa. Dhabaa dhaqaa. Ijoollee gindoo kana. Badiru ijoollee isa dhaqe laata ordaa tokko dhaqee naaf fidu. Sayyidiyaan bilkaramoo sayyidiyaan bilkaramoo. Oollee maal barbaacha dhufte ammoo haadha koo. Jabbiidha kalaalaa kuttee. Gindoo maali nuraa? Isuma urame kana yii ordaan itti qajeeluu dinnaan uraa isaan jallisi mootii dhufanii ilaalaa. Kai kai achiin naa qabi. Kai qabi achiin uruu isaa ol laa qabi. Achiin uruu isaa ol qabi. Al kalala ol qabi. Ol fuudh. Ol fuudh hin jedhe. Olum olum. Likkii sangaatti qabi. Eela. Ni jaajjaala. Waan jedhu lafa kaa'e. Maal barbaacha dhufte? Isinuma bira taa'uu yaade. Waan ati dhuftu beeka. Ati yoo akkala waan harkaa fuuchuu ta'e malee lalla nagaa dhufte abbaa sabaa biratti. Inni dheengadda bahe hoo. Qe'ee kanatti ijoollee midhaan jinniitu nyaatamu. Dheengadda boqqolloo qumxaa walakkaa siin baafnee muca. Ba'eerallee dha. Ganna maal nyaachuudhaaf egaa amma akka kana guurtee fixxe. Isa alhamdulillah hin qaqqabaa hin gaha nu gaha. Muka lama muka lama muka lama raajii baafata. Mucaa waame. Asiin gakka'ee mee waame badiru inni siifa baasu. Ofii immoo gombisaa kana tol baatee cabsuudhaaf. Ee badiru. Maal godhaa jirta gurbaa eeguu dhuftee goda horiin nattu. Alangaa waliin dhaadha reetani. Asii baafataa hara kan. Egaa goda horiin nattu alangaa inni ati gisee hunda algee manaa fixxe. Maa abbabba alangaa kan qonna jalaa badee. Haadha keetti kenniiti. Subatu fo'ata. Nan fo'adha anufuma kooti. Elaamee kottuu bee muka lama raajii baaftaa haadha keeti. Haadha kun kottuu wal qabe mee hin danda'u. Lama jedha. Achi. Ala ala akka Nyadhaa gaa. akka qabe haadha kuma kottuu mucaa gargaari ani hin danda'u. Ga ga ga. Suutuma baasi boottii ofitti. Boottii mucaa kanaa hodhi jedhee tan dadhabe cirooftuu waraaba amma takka tuuti dhaqee hodhiifiif. Nanadhaa fi Hodhiifiif. Mucanni sun buujaleedha moo. ijoollee Ol ba'i. Anatti ejjadhuuti ol ba'i. Na qabaa malee. Ba ol ba'i yaada. Gatan tartuun kun qabi. Odduu martuu godhe. Yaa Rabbi. Suutumaan keessa bu'i tolloo kana eeggadhu. Na qabeera uffata kan koonatti baasaa. Maal abbaan ajjeesaar. Buutee Bu'eera. hantuutaa jira eeggadhu immoo. Boqqolloon bareedaadha. Boqqolloon bareedaadha. Waay abbaa eessi gonka hantuute. Hantuuta tas keessa jira abbaa na baasaa. Baadiru maal taate? Hantuuta jirti Hantuuta kunoo. asi godhaa miti hantuuta baqattee akka boqqolloon balleessini gadi dhaabadhu. Albaate. Hantuuta hantuuta jirti as keessa. Gad dhaabadhuun jedha hantuuta qabi gad darbadhu. Albaatee taate hantuunni maal si godhu? Dhaabadhu gadi. Abbabba Oh olaa kanatti baate. Muka lama muka lama laamee. Haadha koo mee dhaqi moqorqoraa sana fi gadi gadi. Qarjii malee isa babbareedaa sanyii dhaabanii lafa kaa'e. Akkuma isa babbareedaan baate. sakkanaa sakkanaa baasu. Haadha baate albaara baate. Kan biraa laali. Sakkanaa baasu. Kanaa laasii kana baasi. Kun sanyiidhaan taatu isi akka kanaa baasi. Dhuftee taate. Baasi gaa jabaadhoo baasi. Hin dandeessin ga'a as kennu. Ga'an fixin booda mucaa ga'a ganni wamta ganna wamti nyaatan hin jiru qoccoo yoo ta'e. Afaan kee walitti qabeddee bareedduu sanyiidhaaf lafa kaadheetti Qixxaadhaa alba. fani abboo. Yoo ta'e qixxaa maal boqqolloon kaminuun ta'a eddee sanyiidhaaf ani akkuma addee bareedduutti hin godhin. As kennu. Abbabba qoyyaa. Eela akkana. Walitti qabin jedhe boqqolloon balleessineeti. Laa abaaramtuu waraabettiiti kana. Badiru Oh otuu maasitti moo isan sanyiidha jedhe. Oh, deebis maal kun harri maal daboodha. As kenni. Kun sigaa kun. Ana fuudh. Kottuu ba'i. Kottuu gadi bu'i. Abbaas goraana qabaa. Dhabaadha. Qoyyaa qoyyaa qoyyaa. Qoyyaa si kanatti ni jedha. Na darbatta mucas hin danda'u. Abaaramtuu waraabe. Beekaa lafatti. Na darbatti otoo. Lafatti galaa gidanii yeroo maallaa galaa. Dugda kana naa qabi. Wantoota afsaanii turaan hin jedhinee dugda kana naa qabi. Ilaala. Gara afaan kee walitti qabi dugda gara gadi naa ajjeefteetti mucaa. Gara kana. As. Laa ilaaha. Laa ilaaha illallah.